jalqabaan sagaleetu ture sagalichis waaqa bukkee ture foon uffatee dhufee anaaf si dubbataa marraa dubbataan borii bara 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 bara. Gooftaa Yesuusiin sagantaan keenya amma jalqabeera. Torban keessan akkam ture? Hojii, dalaga, jireenyi, maatiin keessan, haalli keessa turtan torban kan akkamitti dabarsitan? Barsiisa kanaan dura dubbanneef sagalee wal wajjin qabaataa turre duukaa torbee kana akkamitti ilaalaa dabarsitan laata? Kun sagantaa dhaloota wangeelaaf jedhuun qophaa'ee torban si'a tokko kan isiniif dhiyaatudha. Torban torbaniin sanbata duraa galgala isinii gadhiisaa deemna jechuudha. Kanaaf iyyuu sagalee Waaqayyoo yeroo wajjiniitiin qo'annu, yeroo wal wajjin kadhannu, yeroo wal wajjin qo'ataa deemnu, yeroo wal wajjiniin barataa deemnu hin qabaanna jechuudha. Biloo tokko macaafa qulqulluu haardu koppii isaa yookaan isa maxxanfame of harkaa qabduu laata? Yoon qabdan xiqqaa qabaattaniif isiniin jajjabeessa yookaan daawunloodii akka gootaniif isiniin jajjabeessa jechuudha. Maaliif yoo jettanii sagalee Waaqayyoo namaafuu, seexanaafuu, ergamaafiyyuu hunda keenyaa fi ittiin bulmaata yookaan keeyyata yookaan konstitushiin isa jennudha jechuudha. Himati keenyas, mo'ichi keenyas, boo'ichi keenyas kan jiru sagalee kanarradha jechuudha. Kanaafuu dhugaan dhugaa caalu sagalee Waaqayyooti jechuudha. Biloo tokko Baayibilii isa jedhamu afaan Ingiliffaa kana warri adii akka jedhu basic information before leaving earth jedhu. Utuu biyya lafaa gad gadhiistee hin deemin dura odeeffannoo lafarraa argachuudhaaf qabdan yookaan lafarraatii argannu jedhu jechuudha. Kanaafiyyuu odeeffannoo ijoo ta'e murteessaa ta'e kan argannu sagalee Waaqayyoo irraattidha jechuudha. Waa'ee sagalee kanaatu waan muraasa jennaa. Utuu gara kanaatti hin galin duramee kadhannee jalqabna. Waaqayyo kan hubannaa sanuu kennuuf. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin Waaqayyo Abbaa siin kadhadha. Laphee banamaa sagalee kee hubatu. Sammuu banamaa sagalee kee hubatu. Jireenya abboomu jireenya ajajamuu danda'u. Obboloota koof anaaf nuuf baay'isi. Isa dhageenya jiraachuu, dubbachuu, jireenyatti jijjiiruu akka dandeenyuuf nu gargaare. Yeroo kana booddee qabnu sagalee kee haa hubatanii fedhe akka barreeffamee jiru. Sagalee kee akka hubannuuf laphee keenya nu hubani. Hafuurri keenya dammaqaa ta'u fuula kee duratti. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Ibroota boqonnaa 4 lakkoofsa 2 dubbiseetan jalqabaa akkas jedha. Misraachoo isuma nuyitti himametu isaanitti lallabame. Haa ta'u iyyuu malee isaan warra amantiidhaan dhaga'anitti waan hin dabalaminiif dubbichi dhaga'ame sun isaan hin gargaarredha. Ibroota boqonnaa 4 lakkoofsa 2 baafadhaa olii wajjin dubbisaa deemna. Misraachoosuma nuyi dhageenya dhaga'anii garuu amantiidhaan warra dhaga'anitti wanta hin dabalamneef yookaan jireenya isaaniitti wanta hin daballeef isaan hin fayyadnedha. Sagaleen kun hin fayyadu kan inni jechaa jiru. Sagaleen kun hin fayyada. Jarri garuu hin fayyadamnedha kan inni jechaa jiru. Dheeraan jechaa jira, Israa'elootaan jechaa jira barreessaan Ibroota. Mee iddoo kan biraa tokko daballee dubbifna. Torbee darbees jalqabnee dhiifne. Ergaa Yaaqoob erge boqonnaa 1 lakkoofsa 22-23 nan dubbisa akkas jedha. Warra dubbicha hojii irra oolchan ta'a malee warra dhaga'uu duwwaadhaan of goyyomsan hin ta'inaa. Namni dubbicha dhaga'ee hojii irra immoo hin oolchine akka nama fuula isaa of ilaallee keessatti ilaalee akka jirutti ofii isaa arguuti. Ofii isaa ilaalee ergaa adeemee booddee achumaan bifi isaa attam akka ta'e ture hin irraanfata.
warra dubbicha hojjetan yookaan hojiirra oolchan ta'a malee warra dhaga'uu duwwaatiin of goyyomsan hin ta'in. Macaafi gowwaan jedhee kan inni dubbatu kan inni dubarsiisu warra sagalee Waaqayyoo hin goonedha. Mee sirratti waa xinnoo dubbanna warra sagalee Waaqayyoo hin goonedha. Caqasa dhumaa tokko dubbadhee walumatti qabee waan xinnoo tokko sirratti isinii kaa'ee darba. Caqasni dhumaa keessumaa Maatiyos boqonnaa 7 lakkoofsa 24 amma 27tti Maatiyos boqonnaa 7 lakkoofsa 24 amma 27tti yoo ilaaltanii waa'ee namoota mana ijaaran lamaa dubbata. Tokko sagalee Waaqayyoo dhagee kattaarratti isa mana ijaarrate naa ta'u inni kabiraa tokko immoo cirrachaarratti isa mana ijaarratedha kan inni agarsiisu jechuudha. Boloo tokko dhoksaa guddaa tokko sinitti darba addana bukkeetti. Namni baay'een natti dubbatameera hin taane raajiidhaan natti dubbatameera abjuudhaan natti dubbatameera dhaga'eera anuma dhuunfaa kootu natti dubbatameera hin taane hin raawwanne warra jettanii fi ana ergaa hin qaba. Boloota koo sagaleen Waaqayyoo sadarkaa gurguddaa sadii keessa darbee hojjeta. Amma nama hubadheerutti amma manaa galteetti. Inni jalqaba sagalee Waaqayyoo yeroo fudhattanii irra deddeebitanii dubbiftanii dubbattanii itti yaaddanii xiinxaltanii jireenya keessan duukaa waliin makuu qabdu. Sadarkaan jalqaba ogummittii kana warri biyya lafaallee nurraati haatanii macaafi kun macaafa umurii waggaa 7,000 qabudha. Kanaafiyyuu yoo addaamii kaan mammaatti ilaalle 7,000 ta'a jedhamee yaadama. Kanaaf hin jedhe akkas. Yennaama kana ilaallellee yerootti kennitanii wantichi hojjeta waan ta'eef jireenya keessanitti akka hojjetu gochuudhaa qabdu. Maal jechuu akka ta'e fakkeenya muraasaan isinitti hima. Maalaataayinii summeedhamu beektu jedhee yaada. Maalaataayiniin warra faarmaasii hojjetan ajjeesee hin beeku. Yookaan immoo warra mana sana kala hin ajjeesu. Maalaataayiniin kan inni ajjeesuu jalqabu yookaan jireenya namtichaa irratti dhiibbaa gochuu kan inni jalqabu gaafa inni jireenya isaatti dabaledha. Yookaan gaafa inni dhuge yookaan gaafa obboleessu yookaan obboleettii yookaan namni tokko dhuge yookaan dhandhametu maalaataayiniin maal akka ta'e barama jechuudha. Maalaataayiniin faayidaa hin qabachuu hin dandeenyu jechuudha. Maalaataayiniin faayidaa qabaachuuf dhiisuusaa saanduqarra taa'ee yookaan immoo sheelfirra taa'eetu hin ta'in afaan namaa keessa gaafa galee dhutu waan baay'ee dinqii hojjechuu jalqaba jechuudha. Bartoota arkeoloojistoonni Giriikii Gibxii arkeoloojistoonni seenaa Gibxii qoratanii mootota duukaa dur qabeenyaa tawwaalaman yaadattu yennaa ta'e midhaan tawwaalama nyaata tawwaalama warqeedhaaf garba tawwaalama. Sanyii waggaa 3,000 dura mootota bara sana du'an faraa'oonota duukaa awwaalame arganiitu baasanii sanyiin kun maal ta'a laata sanyii wayiidhaa maayin biqilaa wayiidhamoo jedhaniitu 3,000 waggaa 3,000 booddee biqilaa sana dhaqaniitu biyyoo keessa qotanii erga facaasanii bishaan obaasaniitu laalan. Obboloota koo wanta ajaa'ibaati. Waggaa 3,000 booddee sanyiin lafa argate biqiluu jalqabe. Sagalee Waaqayyoo sanyiidha nama jaafe. Har'a sagalee Waaqayyoo sanyii jechuun maa jechuudha dee isa gooftaa Yesuus dubbatee sanyii lafa gosa akkas akkasii jira lafa gosa gurguddaa 4 kaa'ee sagalee Waaqayyoo garuu sanyiidha dubbatee har'a waa'ee isaan dubbadhame. Garuu sanyii ta'uu isaa kan inni beekamu lafa gaafa argatudha. Lafa gaafa argatu, bishaan gaafa argatu, aduu gaafa argateedhu bakka sanyiin sun maal akka ta'e boqqolloo haa ta'u, qamadii haa ta'u, bishingaa ta'u, sanyii kabiraa ta'u kan isin bartanii gaafa lafa argateedhu hin dhume bakka raawwate jechuudha. Eenyummaansa lalisuu jalqaba jechuudha. Kanaafiyyuu turmaata yeroo fudhachuu qabdu sagalee Waaqayyoo duukaa. Ni lammaffaa kan jiru maa inni sinii mul'achuu qaba. Gaafa yeroo fudhattanii waa siniifuu qaba. Wanta isinii namni jireenya keessan irratti nifu yookaan wanta isinii mul'anne jireenya keessan irratti mul'atu. Wanta addunyaa fuula irratti isinii mul'anne
gaafa isinii seenaa nama tokkoo seenaa Abrahaamiin yookaan kan nama barbaadan tokko caqasa wayii tokko fuutanii dubbisuu jalqabdan yoo irraa isinii hifne ta'e jireenya keessan irratti hin eegina. Maaliif yoo jettani Waaqayyo akkaataatti hojjetu qaba. Calluma akka bakka waaqa irra lafarratti namarratti lafan dha'u akkaataa hojii qabu. Gaggeeffama qaba, tarsiimoo qaba, akkaataa hojii qaba Waaqayyo. Akkaataa hojii Waaqayyo beekuu qaba. Kanaafiyyuu isa nama addunyaa hafuuraatti namaa mul'atu jireenya namaa irratti mul'ata. Ameen. Haleluuyaa. Egaa utuu waldaa deemee jenna harkaa fuunee lakkisaadha. Buleessi koo tokko akkas jedhee utuu waldaatti tajaajilte utuu tiimii tajaajilte wayya malee inni onlaayinii tajaajilan kun rakkisaadha. Maaliif jennaan xinnoo ishee dhuguma ulfaata qophaa fi dubbachuun nama tokko jijjiiranaaf gahaa olidha. Dhugaan itti maa gammachuu guddaa ta'een dubbataa jira. Nama baay'eetu dhuga baatee dubbataa jira wantoota maqaan isaa ulfaatu. Garuu waan tokko yaadadhe yeroo tokko namicha Oromifaan Jaamaa jedhamu yookaan immoo hin agarre tokkotu tajaajilaa beekamaadha. Biyya kana keessatti faarfataadha. Achiitii booddee waldaa wayiitti affeeranii waldicha akka hin dhaqee ol galee waltajjiitti baasan namichi gitaaraan faarfataa. Gitaaraan faarfachuutti obboleessi keenya qillees bee faarfatennaan waaw cira harka sirruu kunneen waan tokko sin goone namicha achi beetu gitaaraan faarfachuu jalqabe. Namni xisbuu kennu ni be koshin jedhu wanti tokko jechuudha. Namichi takka asmaachii 2-3 beekeet akkas jedhu. Namichichaan eekelee Waaqayyoon hin sodaattu yoo na xaddaraashee duwwaatti na faarfachiisaa hirtaati. Gamoo duwwaa keetti na iyyisiisaa hirtaa laatatti ittiin jennaan waldaan guutuu kolfan. Anuu akkasuma tariitii al tokko akka nama ichiisu barbaada. Maal namni koomentiin godhu ta'ennaan namni waan tokko dubbattu ta'ennaan namni sheeriin godhu ta'ennaan hin sodaattu yoo ta'e namatti dhugaa bu'uun sodaattu yoo ta'e nuyi dhugaa baanaatti nu gargaaraa wangeela kana achi dabarsuuti. Haalleluuyaa. Takkaa duwwaa fuulduratti naa dabarsi. Waaqayyoon mana gargaaree immoo nan dubbadhaati. Maqaan isaa eebbifamu. Hin sodaatinatti. Isuma kaanuu jala buune waan meeqatu itti gadhiisaa oolla. Amma immoo duulli kun duulee lubbuutu akka faarfataan jedhu. Namni tokko seenaa keessan jijjiirraa akka inni amma dubbataa jiru. Kanaafiyyuu xaafiin buddeen hin ta'u obboloota koo. Xaafiin maaltu qaba? Daakamee gingishamee daakamee bukeeffamee jechuun bishaaniif daakuu wal makuu qaba. Achiitii booddee maaltu barbaachisa? Raciitiin barbaachisa. Raaciitiin sun ergatti dabalamee booddeetu asii wal danfa. Eeletti qabsiisaniitu itti biddeen kanatti naannessanii irraa baasanii nuu kennu jechuudha. Jireenya hafuuraas akkasuma. Piroosesii keessa darbuu qabu, karaarra darbuu qabu, darbee hin dhufu yoo ta'e jireenya hafuuraatiin jireenya hafuuraa jechuudhaaf nu rakkisa. Hin danda'amu karaan qaxxaamuraan jiru baay'isoo. Baay'een karaa qaxxaamuraa jira hin jiru karaa qaxxaamuraa maqaan isaa eebbifamu. Kanaafuu yeroo fudhata. Piroosesii fudhata. Piroosesii sanaaf of kennuu danda'uudhaa qabdu. Piroosesii akkamii fudhatu jettanii Iyyaasuu boqonnaa 1:5 yoo ilaaltan faarfannaa macaafa faarfannaa Daawit boqonnaa 1 irraa argachuu dandeessu. Keessumaatii Waaqayyo Iyyaasuutiin maal jedhe? Iyyaasuu jechuun erga Museen du'eetii booddee nama biyya dhaalchisuudhaaf jechuudha. Museen du'e irratti ka'eetu nama miliyoonotatti kenna. Garuu akka Musee duukaa ta'een si wajjin taa'eetu garuu haal duree tokko ka'e maal godhe jettanii halkanittis guyyaattis sagalee makana yaadedhe. Sagalee makana xiinxalee. Amma namni keenya akkamitti yaadaa? Sagalee Waaqayyoo akkamitti halkanii guyyaa yaaduu danda'a maa jechuudha jechuu danda'a. Gaafa namni seerrabsu akkati yaaddutti. Gaafa namni qomoo keenya rabsi maal jechuu isaa ta'e namni keenya siyaasa xiinxaluun gashu namni keenya masiya. Suuraa namaa xiinxaluun gashu, mana namaa xiinxaluun gashu, uffata namaa xiinxaluun gashu. Waa mana sirratti waa mandu dubbadhee deema wallaalummaa koo dubbadhullee Phaawulos akkas jedhe obboloota koo warra tajaajila kana gamaggamuu barbaadanii fi wallaalummaa ishee xinnoo naa obsaa. Akkuma Phaawulos jedhe wallaalummaa ishee xinnoo walii obsina ishee obboloota koo. Haalleluuyaa. Na gorsaaf moo nama sirraa hodhan rakkina hin qabu. Garuu wal cabsuuf hin ta'in wal gorsuuf haa ta'u malee. Maqaan isaa eebbifamu. Kanaafuu Iyyaasuun akkas jedhe bara jireenya kee hundumaatti eenyulee dura kee dhaabatu. Eenyu dura kee kan dhaabanne hin barbaadda?
qixalatti hundumaatti immoo ta'e deebi'uun barbaadda. Egaa misiraachoon qaba. Misiraachoon koo maa inni yoo jette haalleluuyaa. Halkaniif guyyaatti sagalee makana yaati. Wanti keessa kee baay'ee jireenyi kan jalqabu gahee obboloota koo alaa miti. Namni tokko bakkeensaa warqee fakkaata keessisaa garuu dhoqqeedha. Kun durbaafu dhiiraafu maqaan isaa guddaafu xinnaafu bara kan obboloota koo namni baay'ee lallaban gashu. Akkuma kana barsiisan gashu yuutuubii kana qabanneerraa sooshaal neetwoorkii waldaa qabanneerraa chaanaalii qabanneerraa lallaba beenna malee gooftaan beeku. Ishii sagalee waaqayyoo gaa keettoof ilaalleedha macaafa. Keettoof ilaalaa ishee obboloota koo. Hundi keenyayyuu milkoominaaf amantiin illee kan dhaga'uurraattiidha ishee obboloota koo. Dhaga'uurraattiidha. Haalleluuyaa. Dhaga'uurraattiidha. Dhaga'uun immoo sagalee waaqayyoo beekamaarraattiidha macaafi. Roomee boqonnaa 10 irratti. Amanuu barbaaddu yoo ta'e amantiin keessan akka dabalu barbaaddu yoo ta'e jajabinni keessan akka dabalu barbaaddu yoo ta'e sagalee waaqayyoo qabachuu qabdu. Duuka buutootii koo hedheetu warri na wajjin bu'an bartoonni koo hedheetu warri sagalee koo keessa isaanii rure har'amma isa miti. Kanaafiyyuu mee sagantaa keenya sarraa'el qabna. Sagalee waaqayyoo mata duree jedhu keessattitu mata duree xiqqaa har'a sagaleechi isa foon ta'e dubbadha. Sagaleechis foon ta'e yookaan immoo sagalee isa nama ta'e dubbadha jechuudha. Sabtaayitilii yookaan immoo mata duree xiqqaa har'a jalqabnu jira sagaleechis nama ta'e kan jedhu jechuudha. Mee iddoo tokko baafnee tolee wajjin dubbisuu jalqabnaa hin baafannaa. Macaafa qulqulluu keenya baafannaa Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 baay'een keessan beektu. Haalleluuyaa. Sagalichi jalqaba waan hundumaa dura ture. Sagalichi waaqayyoo bira ture. Sagalichi ofiisaatii waaqayyoon ture. Inni kun jalqabee waaqayyoo bira ture. Wanti hundumtus isumaan ta'e wanta ta'e keessa isa malee kan ta'e tokkollee hin jiru. Jireenyi isa keessa ture. Jireenyis ifa namootaa ture. Jalqabaa. Egaa akkas jedhee booddee mee 11 gara biyya lafaa gara biyya dhuunfaa isaa dhufe namoonni isaa garuu isan siman hamma isa simatan hamma isa tamataniif immoo ijoollee waaqayyoo akka ta'aniif aboo isaaniif kenne. Isaanis warra maqaa isaatti amananidha. Isaan kunoo waaqayyoo irraa dhalatan malee dhiira yookaan fedha foonii yookaan immoo fedha dhiiraatti hin dhalanne. 14ffaa tuqaan irra barbaadu. Sagalichi nama foonii ta'e nu gidduu buufate. Ulfina isa ayyaanaaf dhugaadhaan guute argina. Ulfinni isaa inni ilmi tokkichi abbaa isaa irraa argatu. Ulfina isaas isa ilmi tokkichi abbaa isaa irraa argatu ture. Sagalichi maal ta'e? Nama foonii ta'edha. Sagaleen kun sagalee waaqatu. Sagalee maqaan jedhu kan ittiin beekamu. Sagalee maqaan jedhu mul'ata Yohaannisiin mul'ata Yohaannisiin boqonnaa 19 lakkoofsa 13 mul'ata Yohaannis boqonnaa 19 lakkoofsa 13 maqaa mataayyuu ture. 13 akkas jedha maqaa gooftaa Yesuus nan dubbisa. Uffata dhiiga cuubame tokko in uffata. Maqaan isaas sagalee waaqayyoo jedhame. Maqaan isaatu sagalee waaqayyoo jedhamedha. Mul'ata Yohaannisiin boqonnaa 19 lakkoofsa 13 irra gaafa fudhattanii dubbiftan. Egaa waa'ee sagalee kanaa wanta xinnoo dubbadha. Sagalee isa nama ta'e. Sagalee isa nama ta'e. Sagalee kana namoonni baay'een sagaleen kun sagalee akkasumaanidha. Sagaleen kun sagalee kiiloo kaasuminidha. Rakkoon qabu. Sagalee kana tuffachuu, sagalee kana jalaa awwaachuu diduu, sagalee kana gadi qabuun, sagalee kana tuffatanii darbuun, tuffatamuu bara baraa keessa nama gashi. Waa'ee du'aaf waa'ee jireenyaatti kun wanta isin xinnoo isheetti yaada booddeentu deebi'ettame. Waa'ee waaqayyoo curuma isaa namni waaqayyoon beeku iyyuu hin jiru jedhe Yohaannisuma kana. Waa'ee sagaleen foon toosaa kun murteessaa akkamii akka inni ta'e itti hima. 1:8 irratti akkas jedha. Yohaannisitti deebi'eera.
Yohannis 1:18. Maqaa Gooftaa Yesuusiin akkasiin nan dubbisa. Homtinuu takka Waaqayyoon hin agarre. Ilma tokkicha isaa abbaa bukkee ture sanatu waa'ee isaa hiikee beeksise malee. Amma namoonni baay'ee waa'ee Waaqayyoo waan akkasiiti. Waaqayyo kana Waaqayyo sanaa dhe kakuu moofaa keessatti baay'een dubbateera. Inni kun garuu jedhe homtinuuyyuu jedhe amma Musee kaasuu dandeessu namoota baay'ee tarreen akuuf akkasii yaaddan beeka. Baay'een isaanii fuulaa fuulatti namni Waaqayyoon arge namni tokkollee hin jiru nama jaafi. Kanaafidha Waaqayyo eenyu akka ta'e baruu barbaaddu yoo naate obboloota koo kabajamoo jaallatamoo obboloota koo warra sagantaa kana hordofaa jirtanii Yesuusiin Yesuus irraa dhageenya jechuudha. Waaqa guutuu isa nama guutuu ta'e. Isatu dhufee nutti meedhe. Nuu seenesse. Egaa Waaqayyo yaadi Waaqayyo maal akka ta'e amalli Waaqayyo maal akka ta'e Yesuus keessatti argine. Kakuun moofaa gaaddidduudha. Kakuun haaraa immoo qaamadha. Waaqayyo yaadi isaa maa inni yoo jettan karoorri Waaqayyo maa inni kan jedhu fedhii Waaqayyo yaadi Waaqayyo siif qabu mana keetiif qabu gola keetiif qabu barumsa keetiif qabu jireenya keetiif qabu karoorri Waaqayyo bara bara mana keerraa qabu maa inni yoo jettani Kiristoos namicha Naazireet. Haleluuyaa. Isa dhaba kan nutti inni maal jedhame yaadi Waaqayyo maali jedhe. Wanta mootummaa gurguddaa lamatu biyya lafaa kana irra amma waa'ee mootummaa Waaqayyo waa'ee mootummaa seexanaan dubbadhu. Garuu har'a waa'ee sagaleen kun foon ta'e. Obboloota koo sagaleen kun foon ta'uudhaaf waggaa hedduu fudhate. Yaadattu naate uumama boqonnaa 3 irratti Waaqayyo inni durbarraa dhalatu mataa bofichaa yookaan jawwichaa hin dhidhiitaa jedhe. Kanuu masii kana eegaa turan ammayyuu Yihuudoonni eegaa jiran jiru. Anaaf isinii garuu Yesuus Kiristoos foon ta'e nama ta'e sagaleetu nama ta'e obboloota koo guddummaa Waaqayyo kana caalan jiru. Sagaleetu nama ta'e dheetu maaliif nama ta'e jettanii Yohannis boqonnaa 3:16 dubbisuu dandeessu. Waaqayyo akkasuma biyya lafaa jaallateera amma ilma isaa tokkicha dabarsee kennutti. Akkamitti nu jaallate Waaqayyo? Akkasumatti nu jaallate. Akkamittiin haal duree tokko malee har'a qixa barbaadan keessa ta'uu dandeessu, cubbuu garaagaraa keessa ta'uu dandeessu, dadhabbii garaagaraa keessa ta'uu dandeessu, abdii kutannaa keessa dukkana keessa ta'uu dandeessu, wanti qabdan sin harkaa daaraa ta'e ta'uu danda'a, wanta cigaasaa keessa ta'uu dandeessu. Obboleessa koo obboleettii koo misiraachoon qaba. Waaqayyo si jaallata. Jaalalli Waaqayyo kun humna sii ta'a, dandeettii sii ta'a. Waan Waaqayyo baatee si baatachigaa ayyaanni Waaqayyo araarri Waaqayyo jaalalli Waaqayyo inni akkasumaan jechuudha koochoo sitti godheetu allayyaa kee baasee qaarree gaara gubbaarra si dhaaba. Jaalala isaan nama nu godhe ayinara sirraa lallabaa hunda keessanii gadda cubbuusiin dadhabinaan nama akkasumaan hin ture. Kiristoos Yesuusiin garuu karaa gooftaa keenya Yesuusiin garuu jedhe macaafi. Gamichi Phaawulos akka warra mo'ee duulaa galuutti nu naannesti. Mata duree koo har'aa miti kun. Kiristoos keessatti eenyudhani? Kiristoosiin maal arganne? Kiristoosiin eenyuun taane? Kiristoos nuuf jedhee maal nu godhe? Mata duree koo har'aa miti. Mata dureen koo har'aa waan tokkittiidha. Sagalee Waaqayyo isa nama ta'e. Sagalee Waaqayyo tuqaa xinnaan irratti dubbadhu maalidha? Sagalee Waaqayyo nama ta'eeraa. Sagalee Waaqayyo qabatamaa ta'eeraa. Sagalee Waaqayyo oduurra darbeeraa. Sagalee Waaqayyo mana keenya gola keenya lixeeraa. Sagalee Waaqayyo har'a keessa keenya jira, mana keenya jira, gola keenya jira. Kanaafidha sagalee Waaqayyo kuni jedheetu Yohannis boqonnaa 10 lakkoofsa 9 kaasee nan dubbisa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ay Yesuus Kiristoosiin. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Obboloota koo hin baafanna wajjuma. Wajjin baafanna. 10 lakkoofsa 9 kaasee nan dubbisa akkas jedha. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Balbalichi anaa inni anaan ol galu inni fayyaa oliin galaa gadiis hin ba'aa dheedichas in argata. Hattuun
waan biraaf utuu hin ta'in hatuudhaaf, qaluudhaaf, balleessuudhaaf hin dhufti. Garuu hoolonni jireenya haa qabaataniif, irra hafaas haa qabaataniif dhufeera jedhe. Hattuun jedhee yookaan immoo seexanni yookaan hattuu iddoon jedhamu kun maqaa seexanaa tokkodha. Hattuun jedheetu kan inni wanta gurguddaa sadii hojjetaa jedhee dubbata iddoo kanatti Yohaannis 10:10 irratti. Maal godhee dubbataa? Inni jalqabaa waan biraatiif nu fedheetu hatuudhaaf dhufa jedhe. Hattuun kun egaa ta dandeettii hin qabne ishee sodaattu ishee dhokattu jechuudha. Jalqaba hattuun gaafa nama daffartu yookaan immoo gaafa xinnoo nama yaaltu suutettee kiisii namaa galti. Hannadha isheen kun hatanii fiiguudha. Har'a kiisii namaa galamanii seetan. Nagaa nama hataa, qulqullummaa nama hataa, gammachuu nama hataa, yeroo kadhata nama hataa, iddoo aarsaa nama hataa, qo'annaa wangeelaa hataa, tokkummaa obboloota hataa, nagaatti qabdu argata, hata mul'ata kee hataa irratti dammaquu qabdu. Yoo hanna irratti hin dammaqxu ta'eedheetu qaluudhaaf jedhe. Hin qaledhe sila kiisii galee sila gaafa inni birrii fuudhu yoo nama irratti hin dammaqxu ta'e inni kuni gara ija baaseetti deemedha. Nagaa keetii irratti hin dammaqxu ta'ennaan, yeroo kadhataa haara ta'e irratti hin dammaqxu ta'ennaan, qajeelummaa ta'e qulqullummaa ta'e irratti hin dammaqxu ta'ennaan si qaledhe. Si qaledhe. Si maan si ajjeesedhe. Si ajjeesaa jedhe. Ajjeesuu jechuun du'a jechuun itti adda bahu jechuudha. Isa kanaan dura qabdutti addaan si baasaa jedhe. Seexana baay'isuu. Achii booddee seensi qalee kee iyyuu hin dhaabatu. Seensi qalee kee dheennaan ittaansee maal godha jedhee badduu baasa. Yookaan immoo hin balleesse. Ciroma sanyii namaa balleessa. Qomoo maatii keenya, qomoo abbaa keetii, kallattii tajaajila keetii, cira waldaa keetii waan argame hundumaa gochuuf seexanni booddeetti hin deebi'u. Kana gurguddaa godhaa jedhe seexanni. An garuu wedheetu jireenya akka qabaattaniifan dhufeedhe. Jireenya irraa baata akka qabaattaniifan dhufeedhe. Yesuus oduuf hin jireenya nuu kennuu dhufe. Mee kana irrattan fakkeenya tokko isinitti himas magaalaa Finfinneetti yeroo tokko ta'eera jedhan. Jaarsa tokkotu sooressadhaan badaan barannee buleessi keenya tokko immoo yookaan immoo namicha achi irratti barisaa yuunivarsiitii jedhan. Sana booddee jaarsi konkolaataa haaraa bitanii toofaa dhufaa innaan abba nagaa keessanii akkam jirtu jedhe. Jirra isinis hin bittanii konkolaataa kana innaan etti tuufee moo jedhe namichi. Etti tuufee mini executiveedha jedhe namichi piroofeesara yookaan dooktara yookaan nama barate kun. Namichi hin baranne abbaan qabeenyaa immoo akkas jedhe. Ati dubbisi jedhe ani immoo nan fedhe. Boloo tokko sagalee waaqayyoo dubbisuu waan jira jechuun dubbisuu caaluma tiyoorii mataa dubbisaa jira. Tokko immoo jiraataa jira. Namni keenya baay'ee lallabaa hin gashu, kadhannaa hin gashu, faarfannaa hin gashu, raajummaa hin gashu, itti fakkeessuu kan hin gashu, riitimii kan hin gashu, dudubbannaa kan hin gashu, wal qixxeeffatee haasaa maaliin haasaa irraa geerara tokko. Garuu jireenyi immoo bukoodha. Nu garuu jireenyaa waamamne, lallabaa waamamne nu obboloo tokko, raajummaadhaa waamamne, faarfannaa waamamne, giraafiksii minni wanni waaqayyoo, ediitiingii waamu tokko wanta bira darbamu miti. Miidiyaa hawaasaa waamamne min ishee jireenya dhuunfaadhaan waamamne. Golli koo maal fakkaata? Golli keessan maal fakkaata? Ankeetti nuuf ilaalaa jira. Saatii keessan dheeraan furadhe. Gabaabaatti sagalee isa nama ta'e. Sagalee kana keessatti maal arganne isa jedhu gara fuulduraatti wajjin ilaalla. Gaaffii yoo qabaattan, yaada yoo qabaattan, gorsa yoo qabaattan, balballi keenya banaadha. Buleessa keessatti xiqqaadha. Gorsuu dandeessu. Baay'een sin jaalladha. Yeroo na laattaniif ulfaadhaa. Gooftaan Yesuus Kiristoos na eebbisu. Yeroo dhiyootti immoo qaamaan yookaan fuulaa fuulatti ilaallee yeroo itti wajjin kadhannu yeroo itti faarfannu hin qabaanne. Tariitii kanaan dura Gooftaa Yesuus Kiristoosiin akka fayyisaa lubbuu keessanitti gootanii namootiin furan. Har'a yeroo jalqabaatiif sagalee misraachoo kana kan dhageessan yookaan kanaan dura dhageessanii kan hin murteessin haftan. Har'a garuu Gooftaa Yesuus Kiristoos isa waa'ee kootiif jecha nama ta'ee nama na gochuudhaaf dhufe jireenyi bara baraa isa harkaa jiru karaa duwwaa Yesuus karaadha dhugaadha jireenya isa duwwaadha isa amanuun barbaada. Har'a abbaa koo wajjin walitti araaramuun barbaada.
mana kootti deebi'uun barbaada namoota ittaniif an carraaqin. Murteessaati naa wajjiniin kadhata xinnoo kana kadhanna seenaa keessan garuu bara baraaf jijjiira. Waaqayyo Abbaa maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin har'a gara kee nan dhufa. Cubbuu koo hundumaatiif Gooftaan Yesuus Kiristoos akka inni fannoo irratti gatii kaffale nan amana. An cubbamaadha. Cubbuu kootti na hiiki. Biyya lafaa ganeera. Seexana ganeera. Kiristoos Yesuus akka du'e akka fannifame guyyaa sadaffaattis du'a akka ka'e nan amana. Maqaa koo galmee bara baraa irratti naaf barreessi. Abbaa waan na dhageesseef sin galateeffadha. Maqaa Gooftaa koo Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Boloo tokko baga gammaddan garaa keessan irraatii laphee keessan irraa kadhata kana kadhatanitti yoo ta'e mootummaa Waaqayyootti baga nagaatiin dabalamtanii isiniin jenna. Dabalataanis naannoo keessan waldoota kiristaanaa jiranii wajjin wal argitanii obbolootaa wajjinis tokkummaa akka qabaattaniif isin jajjabeessina. Nu wajjin wal arguudhaaf warri barbaadan naa jiraattan bilbila asirratti argitaniif sooshaal neetwoorkii toora hawaasaa garaa garaa irra jirra waan ta'eef nu quunnamuu dandeessu. Jaallatamtan.